daawwattootaa fi daawwattoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafatti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoon galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa ogummaa shamarranii hin dhumatu. Shamarran eenyudha? Shamarran nama akkamiiti? Shamarran jechuun maal jechuudha? Shamarran gaafa maatii isheetirra jirtuu fi gaafa immoo jireenya mataa isheetii keessa seentee jijjiirama maaltu jira kan jedhus viidiyoo kana keessatti argattu jechuudha. Asumarraan illee guyyaa giseen buna danfisuun argitanii amma immoo waxii hojjechaa jira jechuudha. Waxii kana dirqama hojjechuudha. Shamarran keessattuu gahee mana keessaa taphachuudhaan beekamtuudha jechuudha. Ni galee baay'ee shunkurtii giseen muruuf viidiyoo waraabne shunkurtii seenee jira jechuudha. Shunkurtii haaluma argitan kanaan seenee jira. Waxii hojjechaa jirra jechuudha. Koottaadha warroonni biddeen biyyaas dharraatan warroonni hojii biyyaas dharraatan baay'ee Itoophiyaa biyya Arabaa qofa osoo hin taane Itoophiyaa keessatti waa hedduutu jira jechuudha. Waan nama gammachiisudha. Biyya kee keessatti bashannanaa gammadaa akka barbaadde ta'a jiruu kee ooffatta jechuudha. Namoonni baay'een jireenyi biyya Arabaa qofa keessa jira. Jiraachuun biyya Arabaa qofa malee hin jiru kan jettanii viidiyoo kana keessatti argatu jechuudha. Maaliif jennaan biyya Arabaa keessatti hojjetatanii gaafa galan mana ofii keessatti illee gahee mana ofii taphachuun shamarran adda dureedha jechuudha. Gaafa bultii ijaarrattee fi gaafa maatii ishee biratti jirtu garaagarummaa qaba. Gaafa maatii ishee bira jiraattu shamarran takka kan itti yaadu, kan uffatatti yaadu, kan nyaatatti yaadu, kan saamunatti yaadu, kan qibaatitti yaadu, kan waa hundatti yaadu shamarranitti maatii isheeti jechuudha. Garuu shamarran takka gaafa maatii isheetirraa baatee gaafa jireenya mataa ishee dandeechee gahee mataa ishee kan taphatu eenyudha? Shamarran. Eecharraa chaalenjiin dhufa yoo jettanii mana ishee keessaa yookaan mana kan kee keessaa jechuudha. Mana kan kee keessatti tokkoffaa shamarran takka mana ishee xaragachuudhaan, mana ishee bareeffachuudhaan, qaama ishee eeggachuudhaan waa hundaadhaan gahee guddaa taphatti jechuudha shamarran. Shamarra takka Shamara takka jechuudha gaafa jireenya bultii tidaarii yookaan immoo gaa'ila keessa seentee gaheen ishii taphachuu qabdu tokkoffaa irratti mana ishee siraatan qabachuudha. Kabajaa maatii ishee yoo jedhu kabajaa abbaa manaa ishee qabaachuudha. Kabajaa mana ishee qabaachuudha. Mana ishee immoo bareeffattee bareeddee jiraachuudha jechuudha. Akkasumas immoo abbaa manaa isheetiif gahee guddaadha jechuudha. Asumarraan illee waxiin kiyyas gara bilchinaatti jira wajjumaan ilaalla jechuudha. Egaa akkuma argaa jirtan jechuudha qadaaddoon distiitis jechuudha haaluma kanaanii asitti immoo iddoo bunni itti dafuudha akkuma argitanii asitti immoo waxii waxaan jira. Waxii kana kan itti waxaa jiru istoofii tokkicha jedhamudha jechuudha. Haala kanaan shunkurtii kiyya bilcheeffachaa jira jechuudha. Argitanii mitire shamarran haala kanaan gahee mana ishee keessatti ni taphatti. Amma shunkurtiin kun bilchaatu malee Itoophiyaa keessatti labbiin akkuma argan akka araboota sanitti gubbaarratti naqanii akkuma arganitti hojjechuun hin jiru. Jalqaba irratti sirriitti shunkurtii sukkuumamuu qaba jechuudha. Sirriitti bilchaachuu qaba. Erga shunkurtiin bilchaatee booda jechuudha kan wanti hundi itti naqu malee osoo shunkurtiin hin bilchaatiin osoo shunkurtiin hin sukkuumamiin akka Itoophiyaa san itti nannaqanii akka barbaadan gochuun hin jiru jechuudha. Shunkurtiin kun saatii dheeraadha kan inni turu jechuudha. Kanaafuu jechuudha shunkurtiin kun gaafa bilchaate immoo itti deebinaa gisee barbarree minaamatti nadhusu walitti deebinaa siniin jedha. Viidiyoo kana wajjin turaa siniin jechuun asumarraan affeerraa kootii asumarraan kan wajjumaan turaa. Egaa akkuma argitanii distii kiyya akkanatti asirraan gaadheen jira. Kan Itoophiyaa keessatti akkuma siniin jedhe akka arganitti miti shunkurtii sirriitti bilchaachuu qaba. Erga shunkurtiin bilchaate immoo jabaatanii sirriitti sukkuumamuu qaba. Yoo sukkuumamni ta'e waxiin hin ta'u jechuudha. Egaa haala kanaan kaanis sirriitti sukkuuman jira jechuudha. Kan hojjedhu garuu shiroodha. Shiroon illee jechuudha akkuma waxii lukkuutitti jechuudha kan sirriitti sukkuumamee waxamu jechuudha. Qimamoota hundumaatti na'ee garuu gisee sana viidiyoo waraabnee nan irraanfadhee sadarkaa kanarraan ergan gahee yaadadhe jechuudha. Argitanii akkatti sukkuumamee bilchaachaa jiru shunkurtiin. Itoophiyaa keessatti akka biyya Arabaa san daddarbuu fi labbiin hin jiru jechuudha.
Kanaaf jechuudha shamarri takka gaafa jireenya keessa jiraattu gaafa bultii ijaarratte gahee mana ishii kan taphattu isheedha waan ta'eef waa baay'eedhaanii sinin jedhaa kanan hojjechaa jiru immoo shirooyyeedha jechuudha. Warroonni shirooyyeedha irraatan warroonni waxii shiroo nyaachuu barbaadan kottaa mana shiroo mana walee mana shirooti jechuudha. Mana shiroo innaan ta'e mana shiroo banuu laata mana bayyanatii sana yaadaa jira. Haala kanaanis sinin jechuu jaaladhaa kottaa wajjin itti fufnee hojjenna. Hojiin kanuma akkuma argitan kanaa jechuudha. Argitanii mitiire kana fakkaata sinin jedha ammallee gaafa shirooyyee kiyya bilchaate immoo walitti deebi'e. አቤት ሽሮ አቤት ሽሮ አቤት ሽሮ ሽሮ ፈሰስ ፈሰስ jedhama kunillee akkatti mi'aawulaala kottaa nyaannu shiroo akkatti mi'aawudha.